Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune warra namantaa biraas kan jirtu hordoftoota kabajamtoota koo jirra jirtu baga jiraattan bakkuma jirtan maratti rabbii fayyaa nagaa sana godhu siniin jechaa warra YouTube chaanalii kanaaf harawataa subscribe like share naa gochuu na raawwatina. Egaa akkuma isin agartanu Yuusufiin akkuma isinii viidiyoo gadhiisetti bakka suura viidiyoo Sumayyaarraa waraabeen jira. Akkuma jedhee fuula Sumayyaa sana gadhiisee jira jechuudha. Wallaahi argitanii wanti nama miidhu jechuudha. Silumayyuu wanti nama miidhu nama fuula gaarii qabu osoo hin taane nama fuula gaarii qabu kan nuura namaa qabu osoo ta'e namaaf rifata jechuudha. Xiqquma namaaf rifata. Yeroo ilaalamu wallaahi yeroo inni gadhiisu fuulli siisuun iyyuu bakka jinni sheexana isa jarrii fiffidatanii ittiin nama dararan sana fakkaatti jechuudha qaallettiin suni. Wallaahi fuulli isii kun gaararraa beeytan miti gaararraa yoo isin diimaa uffattan diimaa fakkaattu yoo isin adii gaararraa wayi fuula gaararraa goote jechuudha. Shaklii namaa qabdu jechuudha. Waan nyaatamtu wayi isinii galee adda viidiyoo isii gadhiisee jira. Niqaaba narraa fuuchuu hin danda'u. Niqaaba yoo namni kamiyyuu abadan narraa fuuchuu hin danda'u jettee akkuma agartanuu Yuusufiin immoo rabbiin gargaaree rabbiin bira dhaabbatee bishaan quraanaa itti facaasee jechuudha. Wallaahi irraa fuudhee akkasitti jechuudha taa'ee haasofsiisee waa hunda waan garaasii keessa hunda waan shira xaxuudhaaf karooraa fuulduraa qaban hunda keessaa guurratee haasofsiisee akkasitti irraa viidiyoo waraabee gadi gallakkisee jira jechuudha. Ammas taanaan boris taanaan ati wallaahi rabbii keetti hirkachuu inni isin jechuudha. Utuu akka jiraati qaataa addunyaa kanarraas si galaafatanii sillee keeriyaallee sillee balleessanii garuu akka jaraatiin otoo hin taane akka rabbiitiin hadha geesse waan ta'eef ammas taanaan rabbii kee qabadhu rabbii keetti hirkadhu bakka sitti jabaate hunda rabbii kee waammadhu rabbiin wallaahi kanaaf rabbiin si laaffise jechuudha. Waa hunda ofirratti godhatanii waa hunda shira kana hunda jechuudha niqaaba sana yeroo qaban akka biddaa boba'aa ture jechuudha. Rabbiin laaffisee himnaanii irraa fuudhee akkasitti fuula isii kana gadi gallakkisee jira jechuudha. Yoo namni silaa maatii ofii saalfata maal jetti isiin kaanii Asiyaa mamaa jedhamti isiin sheexanni suni ani dantaan qabu haati koo ergiti waan kana goote an ilmoo kooti miti naan jettee dantaasiiti jetti. Dantaasiiti waan kana hamman galmaan gahutti inni isuu jetti. Egaa kan sii kanaas maatiin yeroo ilmoon koo biyya namaa jirti dalagannaarra jirti hojiirra jirti hojii kana dalagataarti jedhee gaafammoo waan kana argu maatii isiitiif maal namni mucaan ebaluu akkas jennaan jechuudha. Maatii dhiisaatii ollaa maatii sanaatu nama jala saalfata jechaadha. Innaa fakkeenyaaf mucaan koo yookaan fakkeenyaaf waa balleessite amma namni baadiyyaa wajjin dhuga bunaa wal keessaa walii soogidda wal biraa fudhataa zayitii waan hunda wal keessa jira jechuudha.
maatii waliif ta'ee hammi ollaa walitti dhiyeenya qabu wajjin jiraata jechaadha. Gaafa sana maali mucaan beluu sun maal ollaa mana keetiitii akkam taate gaafa jedhamu maatii bira darbee ollaatu saalfata. Jarri kun maadri maatii jiraatu duraan maatiin jaraa waan kana hojjetaa jechuun akkamatti bakka laaftuma kanatti dantaa keessanii jettee hojii kanatti fufuu dandeessee qaallittiin isinii Aasiyaa jedhamtu sun dantaa keessanii dantaa keetii haadha koo dantaa keetii jettee akkamitti mungkin isin kun yeroo suuraa kana viidiyoo kanarratti sooshaal miidiyaa kanarratti maatiin argee gaafatu akkuma Aasiyaa sana jetti moo of ajjeefti moo waan kana keessaa baati. Anaaf gaaffiidha isin immoo komantii jalatti naa barreessaa. Garuu wanti rabbiin jaamse deebii qabdee hin yaadu. Maatiinis firris obboleessa obboloo aaliinis yoo arge dantaa qabdee hin yaadu. Maaliif rabbiin sammuu kana qollofee gadhiiseera jechuudha. Waa'ee bakka waan jinnootaa kana malee saalfii ilma namaa biraa fuudha jecha. Isinii galee kanaaf wallaahi ammas taanaan boris taanaan namni rabbiin qabu wallaahi kufeen kufu. Rabbitu gargaara. Garuu hanga jaraatiin waa hunda birratti xaxatanii akka hin mul'anne jettee niqaaba rabbiin satira musliimaadhaaf kenne kana keessa dhokattee shira kana guddaa hojjechuunsi wallaahi niqaabuma isiin uffattu sun deebi'ee fuula isii sana gubee nyaatee isiidhumatti garaagaluu jedha. Fuuluma isii sana niqaabni sun bineensuma adda ta'uun jedhaan wallaahi niqaaba kabajaaf namni kabajaan hidhatu isiin immoo sana keessa dhokattee sanatti waa xaxattee akka namni nan agarre akka maatiin koos nan argine akka bakka as keessa dhokadhee ilma namaa kana miidhaa jettee waan kana shira kana guddaa irratti xaxatte rabbiin immoo jechuudha salphise jechuudha. Isin yoo saalfachuu dhiifte maatiin isii gaafa viidiyoo kana argu jala saalfachuusaa waan fakkamne dhiibamaa tamummadhe maatiin gaafa viidiyoo kana argu jala saalfachuusaa waan afaan qabne jecha. Maatiin biyya wallaahi ilmoon kun biyya arabaa jirti jedha. Dalagataarti jedha. Garuu waan isin dalagattu kana waan isin hojjettu kana waan isin shira kana hundatatu quban qabu jecha. Keessatti fa'i baadii jarri umuriin gurguddatan kun fakkeenyaaf warra akka abbootii gurguddaa kun bakka sooshaal miidiyaa kana hin hordofuu jechuudha. Hin hordofanuu neetworkiidhaa bakka yoo qabatan silkii xixiqqoodhaa ijoolleedha malee amma bara kana garuu obbolaanis obboleeyyansi bakka Itoophiyuma keessa ta'e baadiyyuma keessa ta'e jechuudha. Ijoolleen lafaa dhuftu bilbila isa gurguddaa qofa jechuudha. Baadiyyaadhuma irratti kan tiiktookii kanarraa dhabame hin jiru jechuudha. Kukkutanii bakka hunda irratti jechuudha hojii isii kan tiiktook, feesbuuk eessa bismillah itti natti dawwala arti bismillah akkas isiniin jedha baga rabbisii salphisee salphattee jirti sumayyaanii isiniin jedha simmoo Yusuuf rabbisii haa gargaaru jabaadhuu isin jedha.